تدربونهم على الأسماء وعلى الأرقام. شكرا. راس، شعر، عيون، كشم، وجه، أفم، سنان، سنون. سنيقالي وانت كنن انت بطن، رجل. ها نو كانت في النبي يابان ان انت دكتور هرار لينجي ومنامتي تولا حالا كان لينجي اني غافا بياباني مدامي بيچا بوس كدا نكاتا تقفتن بيچا تموتو نما الركزني غاشا ماركا فوني كبجمتوتا في داوتوتا وردفتوتا كينيا nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Ani obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyo filannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa yeroo ammaa kana wanti mul'achaa jiru dhugaa dubbachuudhaaf ijoollee amma dhufaa jiraniif jechuudha. Afaan haala kanaan baratanii dhufuun isaanii baay'ee waan nama gammachiisudha. Dhugaa kan isaan baratan kana nuun beeknu asitti nuti asitti gizee sana akka nama afaaniin hin dubbanne madaamidhaan walii galaa turre. Kan amma biyyarraa bahu garuu afaan xummuree waa hunda xummureeti. Garuu waa tokko jira kan afaan bichaa barachuu osoo hin taane gaafa biyya Arabaa dhufeedha. Amma kutaadhaan isinii gadhiisa jechuudha. Maaliif jennaani biyya Arabaa dhufuuf maaltu nama barbaachisaa kan jedhullee jira. As keessatti amma namni tokko iddoo kanatti yuunifoormii uffatee haala kanaan afaan qofa baratee biyyoota Arabaa kana gaafa dhufee hojjetee akka barbaadetti hojjetaa miti. Namni afaan beekeef hojii ni beeka jechuu miti. Inni galee miti. Ijoollee keenya wanti mudatu yeroo baay'ee maalidha yoo jettanii umurii fi hojii isaaniiti jechuudha. Inni galee umurii fi hojii isaaniiti. Biyya Arabaa jechuun manni isaanii baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaadha. Agana kan hin jedhamne. Mana xiqqoodha jedhame keessa indoom hojiinis nama jalaa hin dhumatu. Inna manni isaanii xiqqoodha kan jedhamu gaafa kifilii 6-7 ta'ee xiqqoodha jedhamu. Inni galee miti. Mana kana keessatti gaafa mana sangaltu tokkoffaa irratti manni haarawaa kan itti galamu namnis haarawaa kan mana sanitti galamu jechuudha. Isa irratti wanni nani jechuu barbaadu tokkoffaa irratti gaafa biyya Arabaa deemee nan hojjedhamoo hin hojjedhu kan jedhu sirritti sammuu ofii amansiisudha. Sammuun ofii osoo hin amaniin namni ollaa tokko deemeef intalli ebeluu sun deemteef anis deemuu qaba jedhanii gaafa biyya ormaa dhufan rakkootu namarra ga'a. Ijoollee baay'een rakkatanii osoo hin taane amma ani akka mataa kootti akka mataa waleetti yoon of fudhadhe gaafan jalqaba biyyaa ba'u rakkadhee osoo hin taane namoonni deemanii dhaga'ee tanan deemu malee biyya Arabaa san jedhee maatii koo baay'ee rakkisee. Maatii koo dhugaa agana hin jedhamne rakkisee dhufe malee yookaan rakkadheetii miti. Kan rakkatanii biyyaa ba'anis as keessatti baay'eetu jira. Egaa biyya Arabaa dhufuuf umuriidha. Ani dhugaan sin hin jedhaa akka kootti umurii daa'imummaadhaan biyya Arabaa dhufuun namiidhee malee nama fayyadne waan ta'eef. Sababiin isaa madaamonni yeroo ani itti dhufuu fi madaamonni amma ijoollee afaan hin beekne fudhachaa jirtuyyuu garagara. Inni galee garagara. Gaafa biyya Arabaa dhuftu umuriin keetu waggaa 18 ol yoo hin taane waggaa 15, 16, 14nis kan dhufantu jira. Waggaa kanneen keessatti gaafa dhufan umuriin kunniin ijoollee biyya Arabaa dhuftee dalagaa dalagduuf miidhaa guddaa ni qaba jedheen ani kanan fudhadhu. Maaliif jennaan hojiin isaanii baay'ee ulfaata. Akka namni haala salphaatti haasofnu kana osoo hin taane hojiin biyya Arabaa baay'ee ulfaata. Hagana jedhamee himamuu hin danda'u waan ta'eef. Inna gaafa dhachi ga'e hojii kana akka carraa mana fooqii 4 si ga'uu danda'a. Keessattuu Saa'ud Arabiyaa baay'ee nama sodaachifti. Sarraatinyaa 2-3 akka biyya Dubaayii san namaaf fidan. Kanaafuu jechuudha wanta kanarratti wanti nani jechuu yaadu yoo jiraate umuriin waggaa 18 bakka namni tokko gaan biyyaa bahu waggaa 20 keessa jiraachuu qaba. Bilchaachuu qaba jechuudha. Ergas ga'e immoo
waanuma xiqqoodhaan kaffa'amee bo'uun nama hin barbaachisu. Ijoollee teenya baay'een ijoollee haarawaa asitti dhufan yeroon argutti anis waan kana dabarseera garuu jarri waan akkasiin jaalatani. Waanumti xiqqoo yoo nama kaffaasisee garaa yoo nama bade tasa yoo maatii yaadanne tasa waan biyyatti dabarsinsan yoo yaadanne boo'u. Ijoolleen akkasitti waanuma xiqqoodhaan madaamiin soo kanatti nama ajajje kan boochan baay'eetu jira. Boo'uun sin barbaachisu erga biyyaa baate garaa kee hidhattee jabeeffattee adabattee dhufte hojjechuun dirqama jechuudha. Kuni dirqama erga biyyaa bahe namni tokko boo'uun hin barbaachisu. Ani dura boo'isuun garaa na nyaatte imimmaan tiyya jechuudha. Jarri hin jaalatan. Hojiidhaaf moo boo'ichaaf biyyaa baate erga kan boochuuti maal gocha dhufte mana kiyya siin jechuu danda'u. Sababiin isaa isaanis birri isaanii kaffalaniiti. Giddiidhaan mana koottu namni siin hin jedheen jiru. Jaalanneet itti dhufne waan fedhes yoo ta'e erga mindaanuu kaffalaniin alatti mana isaanii hojiin aga fedhe ulfaatu hojjechuun dirqama keenya. Ijoolleen dalagaa natti baay'atee akkas ta'e jettanii erga mana sanitti galtanii hanga waggaa lamaa kontiraata keessa fixanitti jaalattanii jibbitanii dirqama jechuudha hojjechuun jedhu kuni seera arabaati waan ta'eef inni galee miti. Kanaaf garaa jabaatanii biyyaa ba'uun duratti namoota biyyoota arabaa hojjetan gaafachuu hojiin isaanii akkamii namoonni biyya arabaa hojjetas dhugaa jirtu itti himu saniin booda hojii kana nan danda'amu hin danda'u jedhanii itti yaadanii erga sammuu nama amaneen boodadha kan biyya ormaa dhufuun danda'amu jechuudha. Inni itti aanu immoo ergaas geessaniin boodatti afaan silaa hin beektu. Waanuma hundatti xalaq jettanii akka arabdoonni amma ijoollee tokko maal jedhu akka biyyaa dhufanii waanuma hundatti fiiganii hojjechuu barbaadu. Nyaatas kaanis jechuudha. Lakki amma fakkii tsidaatiidha mana tokkotti yoo galti tsidaatii kee qofa hojjedhu. Nyaata ijaallaali garuu baradhu. Sigalee malee fiiddee nyaata hojjechuuf hin jarjariin hin ariifatiin. Ani yoo nyaata kootu baradhu hojjedhu osin jette ani kanan mana kee jiru tsidaatii qofaaf malee nyaata hojjechuuf miti jedhiin. Garuu nyaata hojjechuus si fayyada. Nyaata yoo sin jedhu guutumaan guututti didoo osoo hin taane nyaata kana hojjechuu daar jedhe si fayyada jechuudha. As keessatti nyaata hojjechuu kana keessatti dirqamni kan isin qabdan maalidha? Shunkurtii muruu, timaatima muruu, kiyyaara muruu kanneen muruu osin jette muruu dirqama qabda. Garuu ibiddumarra gootee ammaassaluu san bichaa dirqama hin qabdu jechuudha. Inni galee miti gaafa nyaata of dandeechee hojjechuu eegalte waggaa lamaan kee fixnaan madaamite shakkii tokko malee mindaan dabale jettaan. Yoo si dabalte itti fuftee hojjettee of fedhii hojjechuu qabaatte. Yoo ishiin immoo si dabaluu baatte kalli walli jettee nyaata erga hojjechuu baratte bakka feete dhaqxee hojjechuu waan dandeechuuf biraa galtee mindaa dabalataan gara biraa deemtee hojjechuu dandeessa jechuudha. Kanaaf biyya arabaa dhufuun jalqabatti biyya arabaa dhufuun duratti ofii mataa ofii reedii of godhu of amansiisudha bakka biyya arabaa dhufuun duratti erga asgaaniin boodatti kaffa'amuu boo'uu hojiin natti baay'ate jechuun hin hojjetu jechuudha biyya arabaatitti jechuudha. Kanaaf ani dhugaan sin jedha jalqaba kanan dhufe bakka hojii hagana hin jedhamne ulfaatan hojjedhee dabarseera waan ta'eef kanaaf as sin jedhe jechuudha.